Kam jirtu hordoftoota kee raajii Orootu bakka jirtanitti nageenyi kan koo isin haa ga'u. Ani Nasoodha. Walaloo Zalaalam Abarraa Haacaaluu Hundeessaaf barreessan isinii dubbisa. Akkana jedha. Caalii attam jirta caalii abbaa guddaa, caalii abbaa gaarii ana Haacaaluudha. Na yaadattaa laata miiltoo bara durii. Wal argina yennee beellamnee wal hin argine hafnee battaraan godaanee tasaa addaan baanee nagasitti hin dhaamne lakkii nagaa hin dhaamne anoo eenyumattuu hundeessaa boonsattuu guddattuu horoottuu anoo nagaa hin dhaamne shamarran kiyyattuu haala ijoollee koottuu jaalallee koo faantuu amboo fi finfinneettuu biyyee oromiyaattuu yooman fuuchaa argadhee lammitti nagaa dhaame inni ergisaa hin battalaan butame. Lakki nagaa hin dhaamne dhiirri nagaa hin dhaamu maatii lammii keessan yommuu tuutamu dhugaatti oolmaatti naa ooltu wanti naa gaarii wanti na gargaartu yeroo ayyaana waggaa yeroo cidheessitu irreecha masqala yeroo gojjolattu yeroo affeellattu yeroo waadlee murtu yeroo murtee waadu akkuma ijoollee koo kan koos abbaan yaadu eeganii dhabanii hin dallanu hin gaddu. Adaraa yaa caalii ayyaana ijoollee kootii waatti dibaafadhu akka hin irraanfanne waa itti naa darbadhu kanallee hin dadhabdu gumaa koo baasuudhaaf silaa onnee hin qabdu. Booyi man karaarii qalbii soqoladhu lafa gangaladhu isa hin dadhabdu. Ana qaxaleen kee dafqee itti dadhabee chichilaa hurdaa gadi fageessee dhaabee qilleensi fi bubbeen buqisu dadhabee nan deemi nan sokke geeraree weeddisee saba koo isa rafee dirribaa dammaqsee jarreen amajaajii naasisee weerarsee itittuu seenaasaa bar awwaalaa baasee nadhii aadaasaa ifatti mul'isee diina ijatti tuufee qasa'ee itti kolfee geeraree itti wacee qalbii ishee hammacee utuu nagaa hin dhaamin dhiirri nagaa hin dhaamu. Maayyuu to'atu waamamu garuu sin dhagaa yeroo siyyee boo'u maqaa kiyya waamuu hin du'eseeteetu lakki ani hin du'u abbayyuu hin gogu abbayyiinis hin gogu asitti hin ta'u achitti awwaala lammii fi amajaajii ofumaa wal lola tokko hin mankaraaraa kaan immoo hin yeelalaa ani ogiyoodhaa ani jimbilaa tokko koo yoo tukutan koma qummaadaa kitilaa biqilaa yoo yaadatta ta'e gaaficha galgala gaafa waliin teenyee yoon battala deeme adaraa hin booyne jedhee sin qoqqofnee maaf na qaanessita addaan babayitti maa boosse harkita maaliif amajaajii nutti kofalchiista dhiiganu lolaasuu ilmaan lolaasta abadan hin kolfa malee hinduu afaan duwwaa kan ilkaansaa dhabee kan baqatee galu dhabeessaa fi gowwaa haanuu akkasii yaada kan kee yaadi maalii meenatti hin obbolee meenatti hin caalii abbaa maal dhibdi caalii qalbii cibdii caalii garramticha caalii gaachanni cidii caalii kaayyoo lakkuu caalii kaayyoo cimdii caalii asiif achii caalii alii olii fi gadii maaloo yaaboo isiin jedha waawuu jedhi diddii caalii ji'a tokko caalii gaachanni hoffa hin boo'ina daraa diinatu nutti kolfa maal taate nama na qalbiin maafsi cabaa du'a qanansiista akkas mucaa dhabaa ilaamii abbaa caalii bohoodaa caalii keetti anuu sittan hima ollaan maafsitti himtii. Boo'ee man karaara addaan baabayitti biyyaa hin maradhataa akka haadhoreetti furrii fi imimmaan fuularra of lolaasaa silaas guddaa salphaa fardatu booda dheessaa kabalaan hin dhoowwaa qimmiidan hin bu'aa maal ummaan isaa kun abshaalamoo gowwaa caalii irreen dheebaa caalii gaachani waakkoo maaloo adaraa danfaa maaloo adaraa abbaa koo. Maafoo goltaa ekeraa koo caalii somaa muujjaa kan eeboon bosoqqee yommuu qimmiidamu deebisee hin qimmiidu iyyee boo'a hadqee furrii imimmaan keessatti cuunfee of keessaa gannaqee safuu waaqa guddaa akka inni fokkisu fuula ittiin of laaqe hin dhageenye laatamoo hin dhagayeesse eessaa ka'ee dhiirri qofaa bowaa gosa obbo saggaa'ee kan dhiirri xinnoo ruccoqu eega aduun dhiyee eega hundi rafee eega dukkanaa'e dhiirri guyyaa hin ba'u yeroo aduun iftee lakki guyyaa hin cobu yeroo amajaajii ijaan nama gortu kaan immoo xinnoo coquu qalbii guluunfame kan inni hiikkatu yeroo aduun dhiitu yeroo haati margoo dukkana haguuggattu kanaafuu yaa obbolee wanta inni sitti himu kan siif makmaamu mirri kee cabaawwan miira kee isa danfeen dafee wal haa maku akka waaqa arfaasaa haqa qawweessanii bakakkaa haa bakkakku hambiraa caalii koo akka tasaa ta'e gaaficha galgala gaafa manaa ba'e annan sokka hin seene nan deebi'an se'ee. Annan sokkan seene nan deebi'an see kanaafuu yaa caalii wanta ati naa gootu faantutti kan naa himtu hin deebi'u jedhii abdii hin kutattu
deebi'u jedhiin maaf qara hin ilaaltu murtee haa murteeffatu maaf na eegu haa haftu jedheetii dhaammate Dr. Zalaalam Abarraa waloo beekamaa Oromooti.